Why jirinya? Ini malenya dormaku. Minilik baramut maisa kuyatuk ayana dalutaisa erati ormon galani abicun hiddu insani akafar insani kabatani ayana isa kana erati arkaman ajaji warri wamaman martin farde insani kabatani iddo ayana sanayro gahan minilik awaru isa uffati ta'i isan hirira galani isa durat darban ajaj isanis akuma ajajaman hirira galani yaro isa durat darban fardanam tasida dabali jedam bayi wanjalati farda orob cakana acuman ofiti wami fardikun nama akka kifinta motif malay jedi irrafulati hati yaro amma sidan inni minilik farda irratai fulaisa garakabat dibisi waddis gorgisi jiru kun farda sida adabaliti hajinis ugama kana dubbati nansubi urumo kunum jini raga hat alubanaf insodni ukalaletia farda sida katani sida adabalit suri ukalaletia Irkan udang gesani, beri turebu kini. Kukalan etia, wadis si ciragu bi, amboraja naki si. Kukalan etia, narafa gatte jee, si adun kia yo mafe. Mada nafe mada, nafe mada nafe aga, dani mada nafe cacap seni nate lave. Aninjiru ani, aninjiru yaga, aninjiru kuku tenanya tadi. Cua cua jati, sendiru nakani yaga, cua cua jati, sendiru nakani. Nama garan ane, nama mungar kani yaga, mananjira cacap senanya tadi. Mananjira mana, jira mananjira yaga, mananjira cacap senanya tadi. Aninjiru ani. Aninjiru yaga, aninjiru kuku tenanya tete. Kote kote nami, chizani darbate yaga. Kote kote nami, chizani darbate. Parasono kijir tu. Sina, kote toro. Sina warkitu wallo warkitu oromtitti wallo ishee mooti habashoota Tewdrosin galaafatte gootittii dubartii ishee haadha Sina walakkeessa bara 1868tti ummanni oromoo wallo olaantummaa oromoo karaa kaaba Itoophiyaa sarbamee jiru deebisuuf dhamaatii guddaarra turan giftittiin oromoo yajju warqituu fi sheek jaafar abbaan gooticha tolaa namoota warraaqsa sana keessatti iddoo guddaa qabanii fi ga'ee wareegama lubbuu kafaluuf kan ofitti murteessanidha mootichi Tewodiroos bara sana dugugaa sanyii haalaan jabeessee ture ilma warqituu Hamadee jedhamu kan booji'ee bakka buktiisaa dhabamsiises Tewodiroos ture. Warqeen gumaa ilma ishee sanaa ba'uuf ciistee bulteen beekte. Yeroo Minilik ka'ee Tewodiroosiin fonqolchuu yaale jibba Tewodiroos irraa qabdu sanaaf diinni diina kootii anaaf fira kootii jechuun Minilikiin humna fardaan deeggaraa turuun ishee ni dubbatama. Waraanni Tewodiroos kan mormoriin as darban ummata walloo oromootti duulan humni warqeen durfamu waraana habashtichaa Tewodiroos achii dachaasuun mormorii ceessisan buufata waraana Tewodiroos biratti waraana nama hedduu erga fixanii booda
warqin gootittin sanyii iraasun magdalaaratti teodrosiin biyyoo nyaachiste kumaa ilmoo ishee fi gumaa oromoo bahatte barasa sababa doofummaasaaf lammi ingilizotaa fuuluma diimataniif faranjii mataaniif to'ate meeshaa waraanaa naaf hojjetta malee galtan jechuun humnaan qabee hidhe. Sana booda waraanni ingilizotaa lammii isaanii baafachuuf gara Itoophiyaa kaaba Itoophiyaatti dhufan. Biyyicha keessas Teewodiroosiin barbaadaa otuu jiranii warqeen kan isa godaansite, kan isa galaafatte, kan biyyoo nyaachifte. Warqeen Teewodiroosiin ajjeesuu isheef gootummaa ishee fi Oromoo faranjoonni Ingiliizii sun ragaadha bahuuf suuraan ishee har'a godaanbaa muuziyeemii Ingiliizii keessa jira. Seenaa gootota Oromoo.